Uff. Maaf ture? Dhiifama baay'een si eegsise miti. Rakkoon qabu. Maaliif dhimmate akkasitti jarjarsitee na waamteef? Nagaan hin dursuu Ashuu. Har'as moo? Har'a maaltu ta'e wanta haaraan? Maaloo si'a tokko qofa tole naaf jedhe. Akka garaa kootti si hammadheen nagaa siin jedha. Dhimma na waamteef xumurteetta taanaan nan deema. Ashuu guyyaa tokko garuu akkasittiin jijjiiramte jedhee yaadeen beeku. Yaaduu qabda turte. Maaliif? Sababiin isaas nama waan hin ta'eef daangaa ammeenyaaf gaarummaa gidduun jiraadha. Jechuun kee? Jechi koo ammaa ifaadha. Akkuma ati iyyuu beektu yeroo itti nama gaariin ture. Waaqayyo umurii kee dheeressu. Kunoo ammeenyas na barsiistee nama hamma ati har'a argitu kanaan ta'e. Kanuma qofan si barsiise? Bal'ina isaa yeroo biraatti deebinaati gara dhimma keettaa deebiin. Dhimma har'a na waamteef maal ture? Dhimmi koo maal seete Ashuu? Gargaarsan sirraa barbaacha dhufe. Gargaarsa akkamii? Gargaarsa namoomaa. Ati anarraa moo? Eeyyee. Yaa Waaqa galata kee. Maaf akkas jettaa garuu? Guyyaa tokko namummaan koo siif gala jedhee yaadeen beekumta. Ashuu maaloo dhiifama naaf godhi. Tole. Dhugaa moo? Garaa kee irraati Ashuu? Eeyyeen garuma kootirraan dhiifama siif godhe. Maaloo nan dhiphisin. Lammaffaa naan bilbiliin. An jireenya kee keessaa ba'eera ati jireenya koo keessaa ba'e. Tole. Gocha keetiin sin abaareen Waaqayyo hamaa kennan dhageessisin. Lafa deemtu hundumatti gaariin kamiyyuu sin darbin. Hamaan sin argatin. Nulachiifuyyuu Waaqayyo jireenya gaarii haa kennu. Nagaatti. Kanuma qofaa wanta ati naan jettu. Karaa gaarii. Ashuu sadarkaa kanarra geenye jechuudha. Sin ajaa'ibu? Baay'ee mangadda. Maal qaba osoo hin dhalachuu baadhee hamman kan argu. Omaa miti. Waan si ajaa'ibu miirri kun yeroo wayina biras tureera. Haayee jiru. Bagan jiraadhee hamaas gaarii sarge. Baga jiraatte obboleettii. Jiraachuu keetii warra gammadan keessaa nama jalqabaati. Garuu badii ofii uumteen jireenya komachuun xinnoo isheen ulfaatu? Badii kootiif maal dhiifamsi gaafadhee? Anis siif godheera. Lakki natti fakkaatu. Garaa keerraa naaf hin goone. Maaf sitti hin fakkaatu? Garaa kootirraa siif gochuu koo akkamitti sitti argisiisu? Ashuu ana daandii gallakkistee na baqattaa? Hordoffiin kee bifa kanaan itti fufa taanaan daandii miti biyyayyuu si gallakkisuun koon oolu. Maal? Eeyyeen. Guyyaa tokkollee akkasitti na jibbita jedhee yaadeen beeku. Anis yaadeen beeku. Garuu si jibbeen jira argite? Ashuu tarii yoo irraanfatteetta ta'e jechoota ati dubbattee waadaa naaf galte si yaadachiisu? Na yaadachiis rakkoon qabu. An garuu si yaadachiisuu hin barbaadu. Maaliif? Sababni isaas gammachuu kee hin barbaadu. Miidhama kee hin barbaadu. Copha imimmaan kee. Fuula kee isa miirri gaabbii to'ate kana arguun amma akkanatti ulfaate otoo beekte. Akkanatti irra deddeebitee seenaa darbe na yaadachiisaa nan dhiphistu. Hin dhiphatin maaloo Ashuuko? Seenaan keenya waan darbeen qabu. Ammas bakka dhaabni irraa itti fufnee jaalala keenya eegaluu dandeenya. Maal seeti? Wanti bakka keessa deebitee fuudhuu dandeessoo jiraate dhakaa kana qofa. Maaliif? Sababni isaas waan lubbuu hin qabneef. Wanti lubbuu qabu kamiyyuu adeemsa tirataa keessa jijjiirama wayii agarsiisaa deema tole. Kanaafuu namaan bakka si buuseera. Anis nama biraa wajjin jaalala eegalee. Argeen jira. Maal fayyada garuu hin bareedu. An bareedinaaf ulaagaa hin qabu. Bifa ishee caalaa namummaan ishee na booji'e. Tole. Amma immoo maal jedhu? Yoo sittiin ulfaatu ta'e oliif jiraadhaan hin jedhi. Akkas jechuun danda'u. Tole. Ashuu.